Idduttis kaameraa qabeetiin achi deebise. Maaliifin achi deebise beektanii? Duniyaafin as baasa malee bari isaan kana silaa dilii waa asirran fidu. Achumatti Abbaan garaa qoonqicha kun nyaatee qufee nu gara galchanuu. Aboo mataa. Nyaatee quuftee nyaatee quuftee nu gara galchanuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya deebi'ee dhufeetiin jira. Duniyaan maal jechuu deemtii jechuun keessan alamu warreen chaayinaala duniyaa jala jirtan hundi keessanuu hordoftoota kiyya isiniin kabajaa duraan dursee. Micciir dhiirummaan tee akka reefu xiqqoo dura gizeen sirra dawwalu siin fadhaa naan jette. Siin fadhaa duniyaa yoo kottu ati qabdii ta'i ha ati qabdii ta'i abdii haa bu'u naan jette. Yaa nadho yaa wasaka kofoo jalaa butaantii hin qabne. Tamaam wasaka kofoo jalaa butaantii hin qabne dhiiraati yaa san garteemi kololee kolkolee markajaa caccabe markajaa guddaafa irraa darban warra ati yaatuun san garteemi ummata guddaafaa kofoo jalaa paantii hin qabne kan nama gubbaa dhaabbattee namaan tumtu san dhiisiiti yoo dhiira taate rijaala gisee taate irraa hiikiiti mana san keessa wal faama. Mana isa kan keessatti wal faamaa yoo dhiira taate yaa nadho siifi walaa caalaa walaa turiinaa jansanitti yaa minnii macanee qancartuu tana tamaam yaa turiina yoon an sirraan kafalin harka kiyyanuma seentaa yoon sirraan kafalin anaatutu tamaam anaatutu hola mataa kanaaniin lafa deema duniyaa akkam akka taate ni beekta wallaahi isiniif jee hin boo'u kam isiniif jee hin boo'u kanaa isitti xiqqaate do'aa isaati taa'e jeetiin isa dadhabi taa'e jeetiin isa dadhabi tamaam sirraa boo'u jiranirra. Arra deebiteeti akram wal quba qabdan jettee akram wal quba qabdan jettee alan na baastee tamaam akram sanillee walitti isin hidhanii isin tumu jiran. Way arruma mataa na nyaatte way gurbaa kanaan mataa na nyaate ummata kana daran abdii kanaan mataa na nyaate. Dubbii namaan fudhatu dubbii namaa namni itti hime asiin fuudhee isin gannaqaa mee akkamiin irraa ta'an. Silaa guyya isa waayin anjuu na dhagee tanneen kolkolee maal kolkolee namaan jettiimi kolkoleen tun silaa akkanatti irraan kulamtu. Maa akkana onnee na uwwisa abdi. Mee maa onnee na uwwisa? Ha? Jaarsa duniyaa jangaa maqaa fi. Mee maa sammuu na nyaatte si sammuu na nyaatte deddeemee silaa gurbaan kun akkana si qabee micciirii fi turiinaan si bira teessee uleen sin tumtu. Turiinaan silaa uleen si bira teessee sin tumtu silaa funyaan siitiin akkana rafa riga silaa. Naamusaan taa'ettee mana dhufanii mana si barbaadanii manaa si baasanii funyaan isaaniitiin akkana lafatti isaan riga. Yaa ummata sodaattu, yaa ummata sodaattu, yaa ummata sodaattu, ummata michii zaajaa ani isinii karadhee isinii hin boo'u. Tamaam micciir waan ati deemtuuf arkeetiin jira. Ha? Duniyaan haa dhuftu. Abdii haa boo'u. An dhimma maaliin na qabdu obboleessa kiyya? Ani jaartii namaati, haadha ilmaaniiti, duniyaa irraa dhimma qabda. Liqiiteen narra jira. Duniyaa irraa maal goota? Duniyaan gisee si bira dhufte maal goota? Kiyyaan mugaa. Maal duniyaa irraa maal qabda? Akka ayyaa micciir keenya jee si boo'ee gadhiisu miti. Wallaahi siif jee imimmaan ija nama kam si daran laal. Gocha ati irra dalayte kana gocha ati irra dalayte kun kana caalaa sirra raawwattii bichaa sammuu ta'e keessa si haagayyaa'u yoo magaalaa tana keessaa baafatte tamaam hoggaa san nasiiba keeti yohuma ati as keessa jiraatte yoon hudduu ta'e kanas gad deebisee ha gubbaa bishaan akkanas si gad hin guune hojii na tufadhu nama jalaa caljuuna seetanii. Na beekta waan hin ta'e yaa sodaata nama waan hin ta'e na beektaati. Ha? Nagee afaaniin jettee nama laaltee nama lallaafaa. Ha? Nama lallaafaa deemtee qabdee irraa dalayda malee ani nama lallaafaa miti. Nama karaa kiyyaa jiruu dhiisii nama maqaa duniyaa himatu dhiisii nama naa wajjin viidiyoo seenee yoo micciir ati abdi sii booda ati harkaan qabatte toji furanna ture. Boo ati kamti kana xarrag jette akkamitti kana xarrag jette micciir akka taate if gollaalte ati akka micciir taate if wallaalte walaa sii walaa caalaasanii ijoollee kofoo jalaa butaantiin qabne yaa tortortuu hunda guddaafaa ijoolleen mataa faachoo taate tun harka 100 isinirra jirti kam harka 100 isinirra jirti ijoolleen amma isin arrabsisuun harka 100 dachaa 10 isiniif deebiti. Awwa micciir hoo micciir. Awwa. Awwa irra guutamte kun. Nyaattee goftee nu gara galtee bara. Cuma garaa balaa. Awwa micciir suuraa harka bitaa micciir. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jarri kun akka malee natti taphate. Akka malee natti taphate. Us kaaboo. Us. Intala wajjin nyaata kan bara galchanii. Nu wajjin nyaata guddaa kan nu fiddee. Nu harree. Asumaan sumaan ajjeesaa. Akka eeggatu keessa sakka. Dachaa 10 isiniif deebite ijoollee affaasaa ergachuudhaaf wali qabattee teessuun san ijoolleen tun dachaa 10 siif deebiti. Mush ijoolleen an affaazaaf siikta ijoollee siika akka keetii kana intaltee ati deemtuun sanii fi kolkoleen ati deemtuun markajaan mataan irraa cabe akka teetii taati deemtuun san garteemi. Isini warreen haffaazahaa sanuu yoodhan haffaazaa ati har'a jettee ha ijoollee haffaazaa ati ergattu jette san an haffaazaa hudduu teetis hin kaa'in ani duniyaa miti gaa. Guyyaa tokko harkuma harka kiyya numa buuta. Harka kiyya numa buutaati tana gubii gati. Micciir duniyaa na beeyta. Ani na beeyta si jalaa gadi hin qabadhu. Na beeyta si jalaa gadi hin qabadhu xiqqishoo takka laal. Sodaa teetiif jee way abdii rabbii jii micciir kiyya dhiis maallaqaan bika jirtu. Ha ati rakkoo maallaqaan qabdu si harkeetiin jira yaa kiyyaa majinuuna. Maraataa. Rakkoo maallaqaan qabdu ati. Rakkoo maallaqaan qabdu duniyaa isaan harka kiyyaaf naqaa. Duniyaa isaan harka kiyya deeffadhaa yaadachuu qabda. Duniyaa gizee fuutee bira kaayise akkam goota? Haa ciccirattee hin nyaattu. Wanti taatee bishaan taatee hin dhuydu duniyaa irraa dhimma qabda. Jaartii namaati qaanfadhu ayib wanni akkanaa sirraa illee hin fakkaattu jechi ati reefu telefoonaan naan jette san tama nam kudhanii kana nama dhibba takkaan cufa akkana sitti Bada kamaal naan jedhan hin beekne doomaa sammuun cufaa. Yaa markajaa ati markajaalleen shaayitti dhaabbatanii ati mataan kee qafoon si gubbaa taa'u san garteemi qafoon caccabtee guddaafaa keessatti haran maslaa markajaa mataa keetii kasi gubbaa taa'u san akkasi sirra si gubbaa laqaaqeetiin ichi darbee mataa yaadu kalimooriin isaa dalaytu si gubbaa kaaya. Bada kalimooriin isaa zeeroodha zeeroo. Duniyaa wajji dorgomnaa haa gubaa gataa sirraa hin dalagaa mimee yoo dhiira taate. Yoo dhiira taate tamaam onni yoo qabaatte bikka kanaan jira jaha. Hususan deemini kolkolee manni kalee kaseenne manni lukkuun akkasi keessaa girjattu san mana keetii arga. Lukkuu sanuu siiriidhaa wali qabdee lukkuu sanuu wali qabdee ha mana arabaa keessatti guddisu jirtee lukkuun teetillee gizee nama gartee akkasi gir jettu gartee girrisaan keetillee lukkuun teetillee akkasitti nama dheessiti. Lukkuuchi keessa wali qabatte san manni san mana keeti. Mana durriin itti si beeku. Ha huntutu ammallee goduma akkasii jirta mana akka namaa. Mana akka namaa ol bahiti irraa seeqa gidaarumaa fi mana lukkuutti horsiisanii fi tamaam. Huntutaa fi bikkuma hin taane deemu malee simaa dirree bee akka dhiiraatti takkaa ol bahee dubbatu si agarree ni beeknaati. Sin agarre. Akka ati muqaffila sammuu hin qabne si agarree jirra. Wanta kan fiddu uleen dhiiraaf uumamte. Uleen dhiiraaf tumamte. Laakiin tumicha ati isa tumte san tamaam ati harka isaa fi Akram walitti hiteemi ani biyya tana gaa zaraaraalleen kaanchiilleen hin jiru manni arabaa hundinuu simintoodha. Ani waan inni itti siidhu yoon hammaama keessa siidhee majaarii kana gubbaa kana dhab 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 sin godhe tuyii fuularra na tufi. Waan inni anjee tana gaa bikkaan sitti godha. Guyyaan dhufaanii yoon an gochaan jee kanaan sirratti hin dalayne ani duniyaan hoggaa san maqaa kanaa jijjiirradheetiin tamaam diriyaan akkanatti gubbaan baasu kan jalaan akkana baasee si garsiisa. Tamaam. Micciir wayi nan beektu na beektaa waa na bira dhuftee jirta. Mee maa akkana onnee na oowwistaa? Maa onnee akkana na oowwiste yaa kiyyaa nadhoo? Caalaa fi turinaan ammoo ijoollee dhiddee, ijoollee dhumtuu, ijoollee dhumtuu, ijoollee mixiree, ijoollee mixiree raammoon garaa guutte. Ha? Ijoollee raammoon garaa guutte. Ijoollee muqurtii ni beeytan guyyaa harka kiyya dhuftan ni beeytan. Isin bar muqurtii garaa isin guuteeti akkana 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 keessaa godhatte humna seetanii ijoolleen muqurtiin garaa guutte haadaan hudduu nayiteeti namaan tumetti waan ta'eef yoo ifi gadhiifte abdi dhiisi Akram bichaanuu isiniif ga'a. Ijoolleen wali qabee deemuun kana dhiisi Akram bichaanuu isiniif ga'a. Sodaattummaa teessaniif onnee dhaba keessaniini ha nama wali qabdanii harka hudduu hitanii ija hitanii tamaam teessee bira teessee naadhoyti. Maqaa nadhoo qabattee nadhoodhaa miti tuni. To onnee qabaattu gaafa silaa mana kiyya jirtu ana firraa na dhorkita. Onnee yoo qabaatte anaa zaa 24 karaarra deema. Tamaam anarraa yoo kafalatta yoo onnee qabaattu taate dhalaa taate. Dhalaa jechuun ta fuula duratti akkana walaa soituun beekan. Maqaa dhalaa qabattee sodaattu dhiiraa harka duuba siidhan bira teessee waraansillee naa tumta. Ishii ammas dhiirummaa sitti namni isa. Dhiirummaa sitti dhabne. Ati yoo dhalaa taate bikka jirtu natti himi turiina. Yoo dhalaa taate bikka jirtu na himi micciir harka kiyya bu'ee waan duniyaan taate na arkee jira. Atilleen akka waan duniyaan taate na harka buute na agartee jirta. Tamaam. Yaa dhiddee sirraa hin kafaluu ta'a. Sirraa hin kafalaa mi sirraa hin kafala. Kunoo telefoon abdii fuudheetiin jira. Na harka jiraan fidu. Yaa muqaffila sammuun cufaa. Yaa muqaffila sammuun cufaa ta sammuun cufamte. Ha qoroortoo telefoona yoon qabaanne akkasii wali cabsii afaan kaadhu yoo telefoona san irraa dhimma qabaatte duniyaa. Telefoona abdii irraa fuute san garteemi wali cabsiitii afaan kaadhu. Ani telefoona qafoo irraa dhimma hin qabu. Iimeelli kiyyaa fi ha iimeelli abdii wanni hundi na harka jirti. Yaa cufaa. Nuti akka keessanii markajaa duwwaa matatti ifa if keenyee hin yaanu bar. Warra markajaa duwwaa yaa warra sammuun isaanii dhuufte. Sammuun teessan isin dhuuftee jirti. 6 fi 9 isinitti wal hin fakkaatin odoo duniyaa irraa duniyaaf hinaaftanii ciisa dhabdan. Duniyaaf hinaaftanii akka ciisa dhabdanii duniyuma ganamaa galgala dalagaa na godhatan kana garteemi. Haa? Inshaallah hin hirkattan kaa. Akka barbaaddan hirkattan. Ta'a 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 jeetiin naamusaan akka nama takkatti karadhee isin dadhabeemi turiinaa yoon ani duniyaan amma dura mixmixaan si dibeetiin ija si kuuleemi hanqaan disxii si kaayisan tamaam yoon disxii haa baarree qooshaa mata baarree qooshaa morma keetis hidhee shaararra si oofee fiidiyoo sirraa marre toyyii narraa wanti jiga jecha itti tana jechaa narra jee kana guyyaa dhufaanii hojiin akkasa si garsiisa. Hin baatu gaa si jala dalagutti hin jira. Laakiin odoo nagiyaa fayyaa qabdanii odoo lafti nagiyaa tamaam gadhiisa haa deemu. Gadhiisa haa deemu. Deem gadhiisuu baattan taanaan waan boru keessa bu'u arkuuf teessan. Waan guyyaa boru keessa bu'u arkuuf teessan arraqama keetis mootummaa kanneetiin jira si balla keetiin jira yaa micciirama Abdulqaadir eegee micciiree gadhiise haa kiyyaa bichee warii gaaraa sirraa hin dalagu taane sirraa hin dalagu tolcheetiin sirraa dalagu ta'a. Xarraqeeti kanatti xarragettee kanatti na jalaa hafuu diddee duniyaa jettu san yooniin afaan kee san lafaan sin qotin dhiiraafillee hin dhaadatanii hordoftoota kiyya natti naarraa namni gizee hadhaa'e waan dubbatuu fi waan dhiisu hin beeku. Tanneen ummanni michiin za'aa 6 haa na jala hafuu didan galgala irraa mataa na nyaatanii jiraniira. Micciireechaan biyya tanarraa biyya tana gadhiisee deema. Micciireechaan asirraa deema. Hogguta akkana naanneessa. Hogguta akka ilmaan kiyya naanneessa. Micciireechaan bikkaan jiru tana gadhiisee deema. Dalagaa maa na godhatta boo? Maa dalagaa na godhatta? Ana dalagaa maa na godhattaa? Yoon an bikka dhaabbatatti kanatti zeeta danfisee kana fuula keessa sinnaqin hadhaayetiin jira ammanis. Akka haati hadhooyte daraniin hadhaayee jira. Hadhaa eenyuun na keessaa fidee micciiriin na keessaa fide. Hadhaati na keessaa fidde tana garteemi yoon ani jettee qumbursiisi gubbaa ta'e sana fuudhee tamaam akkanatti fuudhee duraanii duubaan sitti hin kaa'in yaa habeenoo quduraa dhiirummaa ta'e amma dhiira ati deddeemtuun san ijoollee affaazaa dukkaanaa sii bitu san barboo namni affaazaa dukkaanaa namaa bitu galata qabaasi kabaja qabaasi kaaka keetii ka kabajaa hin qabne ka kabajaa hin qabne ka mizaana hin qabne ijoollee barandaa haa ijoollee barandaa ta bikka kanaa fi bakka sanarraa deemtii bikka kanarraa deemtii hin beeyneti addaraashaa fi mannaashaa hin qabdu addaraashaa fi mannaashaa hin qabdu hanqeewwan firraasi karanna boonuti hanqeewwan firraasi karanna micciir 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 jennaan malikooyii ibseete moo bulchaa biyya takkaa ibseeteeti sii guddaafaa sanii sii warra si jala yaa kolkoleen ati deemtu san garteemi 100 walii qabii fidime yoo nan harkas akkana micciir jee harka sii kana tolaaniin harka afaan tolaatiin hin karadhee si dadhabe afaan tolaatiin hin micciir na dhiisi jee karadhee si dadhabe laakiin ati waaniin sodaadhee sodaateetiif cal jee mana galaseeti. Ilmaaniin guddifadhaa si wajjin dorgomuu jeetiin hin xiqqishoo wanti jee malee obboleessa kee yaa'ii feenaan ganaa akkanattiin bilgaa tan akkana samitti ol deeffadhee tamaam shaararra dhagaan seeruu taa'ee maal fide. Bilgaa ol dachaafadheetiin shaararra seeruu ta'a walaa sii walaa turiina bikkaan si harkatti biyya arabaa tannin irraa qaanfadhu san gartee hadiidaan akkana mataa kee qaaqaa qaaqaa si godhayyee hoggaa san akka taatu laalta. Ni beeyta duraanuu si deemta. Jannaa duniyaan mootummaan if jala deemti. Akkaan mootummaan if jala deemuuf akkaan mootummaan si barbaadu jirus ni beeyta kaa sodaattu husii maa teessa. Husiin dhalte husii maa teessa. Dirree bee dirree tana dirree beeti dirree tana dubbadhu haa. Dirree bee akka dhiiraatti dirree tanatti haasa'e husiin deemini. Sodaatummaa teetii fi onnee dhaba keetii fi bakiilummaa teetii fi husii deemta. Zaana mootummaa fi askaraan deemu sanis na laalu jirta. Yoo dhiira taate onnee akka qabaattoota dirree maan deemu. Dirreen tanaa dirri tana jettee dirree maan deemin. Muqaffila muqaffilummaa teetiif sodaatummaa teeti wanni ati hannaan nyaattu hanqamma duraati malee hin jirtu. Sumaaf jee abshiir jee harka sii kannee waan kiyya ijumatti nagarree anaas ija tanaan naga nagartu amma immoo guyyaa harka kiyya seente. Guyyaa harka kiyya seente tamaam yoon ani ha du'aa dachii sin baasisin tujiina tufe. Shayxaana najisa najisa najaasa. Maaliif kabajiif kabaji kabajiif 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 kabaji siin jennee akkami kabajaa dhabdee akkana mataa na nyaattaa? Maa mataa na nyaatta obboleessa kiyya dalagaa taachaan biyyaa beeni. Micciir yookaan akka ati dalagaa na godhattuu fi akkasii fi turinaan dalagaa na godhattanii ganamarraa na bobbaasanii miidiyaarraa na haasoytanii fi mi'arra kaniinaan miidiyaa kana banadhe. Ittiin bashannaneetii waan bareedduu ittiin dalagaafin tamaam. Miidiyaa kana banadhe malee mush akka isin dalagaa ittiin na godhattaniif miidiyaa kana hin bananne. Tamaam. Isin amma immoo uummata muqaffila sammuu hin qabne uummata maal nyaannaa? Haa? Maal nyaannaa sammuu teessan tana garagalchaati yaadaatii namni miidhu jirru kun maal na godhee jaatichi garagaraa fikiraa. Isin sammuun teessan akka isin cufaa taate isin argeetiin jira. Haa? Maaliif dalagaa tana godhattan? Dalagaa maaliif na godhattanii? Dalagaa maaliif na godhattan? Uummata cufaa. Uummata cufaa qolloffii akka keessanii kana rabbiin kiyya nan agarsiifne.